inuma ta'a jechuudha. Kanaafi ammallee dhugaa sa'uudhaa fi namoonni karaa adda addaatiin tooftaa adda addaatiin fayyisaa addunyaa deeggaruu barbaadan akka obboleessa keenyaa kana kanaan dura ani guutummaatti ispoonsariin godhaa namni naan jedhes ture deebisee maqaan dhawamma jechuudhumaaf malee qeesiidhuma dabalataa argannaanii kan jedhamu isa karaan dheeraan nu irra dhufne maaliif kana kaasa maatiiwwan Kiristoos isin al tokko tokko wanti nu jalqabne kun just is not a normal waanuma sabbata kaanee achi dhufnee bataskaana achi immoo manatti gallaa afaanuma keenyaan qaddasanna afaanuma keenyaan iyyuu manatti deemna isa jennu sanaa miti innumtu biyya keessatti iyyuu akkanaa yoo guddanne yookaan immoo yoo barree innumtillee kaffaltii baay'eedhaan dhufe kanumaafuu mudhii keenya hidhannu waaqa isa kadhannu abbootii keenya biyya jiran isa yaadannu jara keessaa guramanii jiranii rakkina keessa jiranii isa yaadannu walis quba qabannu waan isinitti ulfaatu tokko immoo godhina waan dandeessan kun hawaasan ce'aa jira hawaasan deemaa jira waan mataa keessanii ol ta'e baattanii dhiphachuu keessan immoo galina waan dandeessan garuu waan waaqayyo isinitti mul'ise saba keessaniifis ummata keessaniifis biyya keessaniifis gumaacha ayyaanni kun ayyaana gammachuu ayyaanni kun ayyaana ittiin inni walirraa fagaatee waan gaariidhaan walitti dhufee walii yaafatu waaqayyo nuuf taasisu jarri keessummoota taatanii nu dhuftanii har'aa baga nagaan nu dhuftanii isinitti gammanneerra namni haaraa baay'een arga ija kootiin iyyuu jechuudha isaallee kan hin dhufne baga nagaan nu dhuftanii isin jaallannaa yeroo hundumaa nu wajjiniin kottaa nu wajjiniin akkana wal gaafannu walii albeermannu kan nu bakaasee nu jalqabsiisee asiin nu ga'e galanni isaaf haa ta'u.